immoo wallaggaa kana namni keenya waddaa. Nam ormatti quba qabu dura maaltu godhame ka jiru. Wallagga keessa Amaarika dur jijjiiru jira ka gaafa dargii san immoo sababa hongeetiin wallagga kun dachiinsaa gabbataa waan ta'eef yeroo lama namni qubsiifame. Tokko gaafa hongeen 70 keessa ture san walloo irraa bakka adda addaati irraa naannoo Amaaraa kana keessa namni dhufee qubsiifame. Lammaffaa immoo zamana Junaaydiin pirezidaantii ta'e Harargee irraa namni qubsiifame. Amaaraa kana maal godhan gaafa lolli wayyaanee ka'uu deemu itti erganii fakkataan kun faan laal mana dhugaa namaa walii dho'isuun wakkachuun hin barbaachisu waan isaan Amaaraa godhan. Lafarraa duwwan nama. Waa lamaaf godhan tokko marroo ittiin abaaruudhaaf. Lama Amaaraa kan dallansiisaniit maal jeniin dho'isatti ifatti warri mootummaa dhaqanii hidhaadhaa ofirraa dhoorgaa shanee jeniin. Dhiirtii Amaaraa dubartootaaf ijoollee naannoo Amaaraatti baqachiifattee deebitee mootummaan godhee hidhachiisee lola seenan. San booda hoggaa lolli Tigraay dhumee Bilisiginnaa fi mooraan siyaasaa Amaaraa walitti gib jettu. Amaaruma hidhachiisan kana Oromoo dhahee jedhanii akka Oromoon mootummaa deeggartuuf. Amma miskiinonni tokko tokko kaleefaa maal jedhan amma makalaakaa humna guddaa jiru. Makalaakaan humna dhukaasa callisee ijoollee irratti meeshaa gurguddaa. Dishqaan ganaa fudhatamaa noo hidhachiisu jiran. Yaanni isaa maali kana jala mul'isanitti hima. Naannoo sanitti akka Walqaayiitiif Xagadee kana godhanii Oromoo fi Amaarri waluma ciraa akka deemu barbaadan. Gaafii amma galchan itti jettu. Gaafii galchuun rakkoo irraa hin qabu. Gaafii nagaan galchinaan. Nagaan gaafii kaasu. Jawaar kun morma kanaa ol kiyyaa yoo jee hanga muradheetiin fudhatan jennetti rakkoon hin jiru. Garuu gaafii kaasuu miti amma akka jiru. Gaafiin sunis kaka'u dura qawwee hidhachiisanitti ummata nagaa wajjiyyuu adda baasanitti gaafiin dura akka dhuftu godhaa jiranii jechuudha. Fakkadaaf as ka hidhachiise bar fakkadaan faan harka kannan jamee amma deebee guduruu wajjin isin maxxansaa tureemi guduruu wajjin Amaara dha'u jira achi Amaara lolu jira akka waan gaarii haasa'anii bar eenyutu Amaara nu dhayaa jeen shiftaan jiraannan mootummaadha raayyaa ittisa biyyaa jira poolisii jira inumaa waan bakka waan sabaa qabdu kaseenuu qabu humna federaalaati. That's the way federalism is designed. Kuni shira guddaa deemaa jira. Oh, ati ta'uu ni dhabdee taa giddaa ayyaana asa koof diimaa irratti gaafii akkasii kaasisuu barbaadu bar. Hanga wanni itti hanga ganda maamee faana faatti hanga machaaraa gubbaatitti godhuu barbaadan. Kun ummata walitti bu'iinsa yeroo dheeraa goosisuu barbaadan ka jiru faannoo deeggarsa ka jedhan. Ani nama qawwee wal ajjeesu akka dhaabbatu nam qawween akka siyaasa teenya keessaa baatuun barbaada. Garuu faannoo fi oolaan they are facts of our political life at this point. Jara faannoo kana asiin ka gahe mootummaadha. Yaadatti ni gaafan baardaar dhaqee dubbise. Marii bal'aan dargoota wajjin godhe hoogganoo isaanii wajjin godhe deebi'ee gabaasaan dhiyeesse. Naashinaalizimiin Amaaraa dhalachuu jira. Naashinaalizimiin kuni Oromoodhaan waliin bu'a. Kun biyya diiga saba lamaaniif hin ta'u. Ammumarraa maaneej godhamuu qaba. Obboleen cufaa wajjin taanee Oromaadhaan waan san godhaa turreemi. Mariin Oromoo fi Amaaraa qabsoorra godhame sun guddatee rakkoolee seenaatii fi rakkoolee daangaa maal wal qabatan furuu qaba inni. Ni dhaabsisan boo. San qofaa miti. Gaafa jijjiiramni dhufu jeneraaloota mootummaa sarara fincilan federaalaa ramadaan jeen. Asaaminoo Saggeefaa, Tafarraa Maammoo, Jeneraal Kamaal Galchuu, Jeneraal Haayiluu, Abbabee. Jeneraal federaala godhaa maaliifi saba san keessatti qabsoo sabaa godhan irratti walitti bu'iinsa uumatanii jiran. Maal godhan? Jeneraal Kamaalii fi Abbabaa fi hunda Oromiyaarra ramadan. Dizaastar wanni sun fidanii beeyi. Amaarra eenyu ramadan? Asaaminoo ramadan. Ana Asaaminoo mana kiyya yaameetiin hin dhaqin federaala sii wayyaa. Jara keenya Oromoos illee akkasiin jeen. Abii kallattiidhaan itti bakka warqinaaf lammaan jiranitti. Gaafsan ati siyaasan beeytu. Asaaminoon waggaa waraana kana leenjisu 1.8 billion. Takka takkaan beekan turan. Hogganoonni Amaaraa san wal fixuu deeman
takka takkaan qaban turan. Siyaasaa shiraat deemna. Ijoolleen sun dahinnati keessaa waan dhufteef wanni hundi waanuma dahinnatiidhaan hojjetamutti fakkaata. San booda kootu dubbii Tigraay lolatti waan dhaquu hin qabne lola geessan. Guusa hoggaa barbaadan Amaara danfisan boo. Danfisan sabboonummaa Oromoo Amaaraa biqiluu jiru kana banziila irra facaasan. Ni yaadattanii waan TV fi faanaan yeroo sana haasayaa turan waa'ee Oromoodha. Oromoon guutuun keessatti Wallagga shanee. Tigreen guutuutti juuntaa. Sirna federaalizimii diinee sabboonummaa dhabama goonee sirna mallakitti isin deebifna janiin. Reactionary nationalism samii dhaqee jechuudha. Gaafa kaan hoggaa Ameerikaan gamaa gamaan dubbiin dhuftee micciiramanii Tigraay wajji araara seenan. Warra kalee akkasitti danfisan. Aguma qabbanaa'ullee dheeyne. Fireechallee ittiin garsiifne hoggaa kurbaadhaan. Taphni akkasiin jiru siyaasa keessa. Bikka ijoollee Amaaraa kana ibbuusu alaala. Danfisanii waan silaa yaaduu hin dandeenye waadaa galanii fi lola san keessa qoraan isaan godhanii. Lola Tigraay wanni irraa deebite kana Shawaroobiit irraa deebite kana milishaa Amaaraa 70,000tu keessa ramiim ta'ee bara ijoollee. Kilaash 100,000 hidhachiisan. Aboo rabbii jaa mataa hiikachiisa dura nama amansiisa. Kalee kun diina jettee itti bobbaafte dhiiga waliin nayitee osoo dhiini sun hin qoorin osoo miirri gadi hin bu'in namichuma kalee diina jetteen ati waliin hammattaa inni immoo ni dagatama. Osoo Naayiroobii jiru jeneraaloonni tokko na dhufan. Humna addaa kana diiguu barbaannaa jiran. Yaada bareeda humna addaa diiguun garuu be careful. Suuta bakka naannoo jeequmsi hin jirre Oromiyaa irraa eegalaa ifirraa eegalan akka jedhaniif. Somaalee, Affaar, san booda suuta gara kaanitti deema. Confidence kennuudhaaf. This is political management. Isaan garuu security mattee ni yan. Maal qaban? Dhaqaniitii hiikaa jennaan waraanni sun akka jiru caakka gale. Faannoon isaan koolkilaa 100,000 kennan caakka gale. Rakkoo biyyaa ta'e naannoon Amaaraa daakame daaraa ta'e amma. Haga fedhe garaagarummaa yoo qabaanne humnoota siyaasaa Amaaraa wajjin biyyooma walitti qabna, ollooma walitti qabna. Ultimately political solution argatu qaba garaagarummaa nu qabna. Sodaadha warri qaba Oromoo sodaadha waan namni hundi qabu. Akka itti nu qabanneedha. Akka itti nu qabannuudha. Akka amma deemame abiifaa deemaniin taanaan Oromoo fi millee miti. Faannoon kuni akka abiifaa deemanitti Amaaraa fi sodaadha. Oromoo fi sodaa. Olaanoo. Saba olaatiin bar Oromoon qiimaa miidhamne. Lolli makoon qabu haa jennuuf kanaaf jechuudha. Kanaaf ani faannoos olaas TPLFis hin deeggaru. Garuu sababa isaan itti bayaniif niin beeka. Useetuma bobbadaa rabbi dhabame isin haa godhu jee abaabuun barbaadu. Dubbisuun barbaada. Option siyaasaa itti garsiisuun barbaada. Maaliif option qawwee abiyyitti agarsiisee jira dalayne suni. Naannoo Amaaraa kana waliin firoomsuudhaan ni jira jettee yaaddaati. Furmaanni Oolaa Tigraay faannoo biyyattuu tana walitti firoomsuudhaan ni jira jettee yaadda. Mootummaan hoo ka godhuu danda'u. Kan mootummaan firoomsee jara walitti firoomsuu dalagaa mootummaadhaati. Firoomsee jiru already. An kadin jechuu jiru hoggansi siyaasaa kan Amaaraa ka Tigree ka Oromoo ka Soomalee waliin haasa'uu danda'uu qaba. Waliin galuun qabu dirqama. Maaliifi waliin baduudha fiddi. Gaafa qeerrooti kana jechuu turre. Gaafa qeerroo amma wayyaanee Oromoon qo'atte akka kufiisuu danda'u ni beekna. Maaliif Amaara tiriishaawut goone? Maaliif Tigraay tiriishaawut goone? Tigree bar injifannee akkasitti hin goone. Baankiif taankii osoo qaban ashuraansii kennineefiitii bar. Gara tokkoon harka micciiraa gara kaaniin kasaamtan isin irraan fudhannu. Kajjeeftaniif gumaa isin hin gaafannu. Ganda keessan isin jalan dhufnu. Benneetii bar bilaashitti qulfii gatti kanname. Jala dhaqe. Okay? So, furmaanni amma barbaachisu maali? Amma faannoo abaarteef faannoo hin dhabamu. Oolaa abaarteef hin dhabamu. Naannoo Amaaraa to'atanii jiran. Oromiyaa harka oolaa jira baadiyyaan.
Kana akkasin laalu gaafiin boodarraa si kaaftee waa'ee ijoollee bosonarraa mucaan kaaseen isinii fixa. Humni hidhatee achi keessa deemu badii gurguddaa geessaa jiru. Fakkeenya kaati kaaftee magaalaa bulchuu hin deemne keessa seenanii uummata gabbaasuun uummata san balaaf saaxiluudha. Warri mootummaas ni godha baay'ee wayi. Amma bakka hin to'anne guyyaa tokko humna guddaan dhaqaniiti qabalee bulchiinsa deebisanii ijaaran. Baay'ee tokko booda waggaa makalakaan deeme qabalee sun ramiim taate jechuudha. Kun uummata keenya rakkoodhaaf saaxilu jira. Kan qofaami wanni kalaqni badiin gama waboonis dalagamu kan gara mootummaanis dalagamu. Tokko tokkoon wanni amma nu rakkise maali? Waan amma nu rakkiseen isinitti hima. Adda beekuu dadhabne. Maaliifi mootummaan humna waboo keessaa galeef kabiraatis guduruu dhugaatii fi wiigiitti kaayee bosona gannaqe. Amma waggaa uummanni ajjeefame waboon nu jeesee jaan. Waggaa waboo gaafanne humni keenya achi hin jiru jaan. Footoo waggaa agarsiifne humna keenyaan bitii jaan isaan. Humna keessan jechuu hin dandeenyu. Maaliif ragaa qaban kaasiinis mootummaan waboo mataa fi akka qabu. Amma ijoollee galte kana ijoolleen dhugaa qabdus ni jirti. Kan dhiibamtee sababa adda addaatiin marroo fa'aa waliin buutee galte ni jirti. Ijoollee sana deebisanii bobbaasanii jiran. Garuu seerri militarii akkasii miti. Humni riphee lolaa keessa ture tokko gaafa galee leenjii fudhatee haaromfamee yoo ka waraana itti fufuu barbaadu taate federaal makalaakaa federaal poolisiitti oromiyaatti milishaatti haa ta'u poolisiitti yuunifoormii san godhatee deema malee maaliif seerri lolaa maal jaa humni ol lolu lama adda dimaarkeetti kiliir ta'ee beeku maaliif waraanni Kaanadaatii fi Ameerikaa yuunifoormii adda addaa uffata waraanuma Ameerikaa keessatti neevii fi eerfoorsiinii fi maariin maaliif humna huccuu adda addaa uffata rispoonsibilitiin itti gaafatamummaan haa jiraatuu fire. Kanaaf amma ijoollee kana na dubbisaa turan eegan deegan dabalatase booda marii bal'aa goone loluu feetanii mootummaa wajjin loluu feetan rakkoon qabu. Garuu uummata keessa turtan san keessa deemtanii akka kaleessaatiitti guduruu sadiin deemtanii uummata dongorsiisuu hin qabdan fayyadu. Lammaffaa waan lama dhaabuu qabdi ijoolleen gara lachuu jirtu. Marroon faanis ijoolleen tun isaan galtee mootummatti galtee maatii isaanii adamsuun sirrii miti. Ijoolleen tun gaafa isin dhuftu maatiin isinitti hin ergine ifiif dhufte. Sirrii miti wanni amma goggodhamu maatii ijoollee galtee kana dha'uun sirrii miti dhaabachuu qabu. Ijoolleen galtee tunis if duuba deebitee tokkoffaa uummata kaleessa isaan nyaachisaa gargaaraa ture irra deemanii kaleen gargaaraa turte jedhanii fiixuun saaxiluun miidhuun isuma feer. Kanaaf ijoolleen tunis akka waliin finne of eeggachuu waliin qabsoo irratti waliin galiin keessaa galuudha. Akkas deemuu barbaachisaa fixaa deemnu gamma. Okay, galatooma ulfaadhaa namoonni haga ammaatti abbaa qeerroof qarree daawwataa turtan hundi keessanuu galatooma ekspiriyaansii joornaalistummaa kana haga hunda hin qabnu obbo Siraajimootu gaazexeessaan guddaan OMN turanii dhufanii tapha addunyaa kana beekaa jiranitti fakkaata. Hundumaafuu obbo Siraaj yoo dogoggoree of kolcha jennaa namoonni gaafiin gaafatin warri akka jaalalloo yoomi abbaa firaa fi karrayyuu gaafii yeroo gaafattan daqiiqaa gaggabaabsaa namoonni birallee namoota baay'ee waliin gaafii gaafatuu barbaada waan ta'eef daqiiqaa gaggabaabsaa kallattii maanii eenyu jaalaloo dura seenatti fakkaatee daqiiqaa tokkoo fi waan akkasii hedduu gaafii barbaadu gaafa. Galatoomii Aslii Dr. Aslii akkasuma Abjaawar Jawwee baga karaa karaan nu dhufanii akkanatti karaa Oromoon ooltuun rakkoo Oromoo dabarsuu gaariidha ulfaadha jedha. Ani yaadni gaaffiin qabu tokko daangaleen Oromoo kun mootummaa siyaasatti fayyadamaa jira. Baalee akka jirtu sumaaf kennamtee neetworkiin diqaqqabaa Harargeen akkasii naqabaa jira hin dhagamu. Diqaqqabaa Ammoo Aslii dubbadhamame. Jechuun akkuma waliin beeknu nuti agartee warri daangarra jiru kun akka malee miidhamaa jirra. Baalee waggaa 20 dabre kanaa fi miidhama hamaa keessa jirti. Somaaliidhaan saamamaa jirti. Ka haala mijeessu mootummaadha. Hawaasni keenya akka jirutti buqaa jira jechuudha. Kariiraatiin wal qabatee jechuu barbaadeeti. Namoonni waggaa 20 dura buqaan gammoojjii Baalee kanarraa hanga amma sharaa jala jiranii kun daldala siyaasaati.
mootummaa ka haala mijjeessee akka Somaaliin buqqiftee lafa san babal'ifattee alaabaa keessa dhaabbattu godhe mootummaa dabranii fi kan maalleen uummata akka godhaa jira. Wanti kun furmaanni maal jechuu barbaada. Furmaanni akkamitti agartee uummanni kun qabeenya isaan irratti deebi'ee jiruu isaanii itti fufuu danda'a kan jedhu because sagaleen uummata gammoojjii akka malee uummata gammoojjii baanee kun ukkaanfamee jira wallahi namni tokko irraa quban qabu rabbii malee jechuu rabbii malee ummati waggaa 20 dura buqqa'e hagar dhattillee sharaa jala jira jechuu falli jiru maal jechuu barbaada walitti firoomsuudhaaf hawaasa Somaalee kanaa fi hawaasa Oromoo kana walitti firoomsuudhaaf ummanni keenya akka miidhamnee fi maaltu barbaachisa akka falatti maalii kan jedhu barbaada. Lammaffaa yeroo ammaan kanatti kan qabsoo Oromoo ukkaamsaa jiru olomaawota keenyaa fi agartee maanguddoowwan abbootii gadaati. Duraanillee warri sochoosaa ture kan adda durummaadhaan sagalee ummata kanaa tahaa ture isaan. Ardammoo isaantu waan bilisoomni jechuudhaan ka amantaalleen akka amantaa keenya bilisoomne ka abbootii gadaalleen waan barbaannu arganne maanguddoolleen akkasuma waan barbaannu arganne jechuudhaan faayidaa dhuunfaa isaaniitiin sagalee ummata kanaa akka malee ukkaamsaa jiran. Fuuldurri keenya akkamiidha qabsoon Oromoo kun uummanni Oromoo miidhamaa jiraachuu agartee wal nu shakkisiisu. Godinaalee adda addaa keessatti Oromiyaa guututti miidhame ajjeefame saamichi gibirri itti ol ka'uun haalli isaan keessa jiran akka malee agartee fokkataadha. Qabsoon hayyootaa fi abbootiin gadaa olomaa'onni keessa hin jirre laata dura deemuu dandeessi akkamitti agartee qabsoon kun dura deemuu danda'a kan jedhu osoo silaa waan kana gajjabeessitanii nu agartee ibsitanii because yeroo hedduu namoonni adda addaa irraan dubbatu olomaa'onni keenya keessattuu namoonni hedduun olomaa'onni bebbeekamooni yeroo ammaan kana rakkoo hawaasaa dubbachuun akka malee itti ulfaatee jira akka malee dubbachuufillee fedhiin qabanii kanaa fi falli jiru maalii jechuu barbaadaa ulfaadha. Thank you. Thank you Jalalo. Yoomilata obse abbaa firaa kanatti aansu gaafii gabaabsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawaar keenya baga nagaan nu dhufte siin jechaati. Ati agartuu keenya yeroo dheeraadhaaf fuula miidiyaa irraas baddee turte. Qabsoo Oromoodhaas yeroo hedduu itti miidhama hedduu turte saba kanaaf hidhamaa turte saba kanaaf miidhama guddaa keessa turte hedduu takka nu galatoomisin jechaati. Ani gaafii tokko qabadhee dhufe gaafiin kee maal yoo naan jette as naannawaa Finfinnee kana yogguu deemamu naannawaa Maqii irratti qaamni tokko qaama hidhateetu shufeera karaa irra dhaabee hidhannoo hidhatee qawwee itti aggaamuudhaan karaara shufeerii dhaabeetiin maallaqa fidi yoo maallaqa hin fidin lubbuu kan kee dhabdaa jedha yeroo hedduu akkasitti akka waraabessaatti karaa irratti adamsaa ture. Qaamni kun eenyu yommuu jedhanii shanee ta'ee shanee shimallisiitii jedhama. Waan kana akkamitti ilaalta ati siin jechuu barbaadeetu. Galatooma. Rooda itti fufi gaafite. Tole galatooma carraa kana naa kennuu keessanii fi Jawaaroo baga wal agarree baga nuu jiraatte ammallee umurii dheeradhu. Angaaffii biraan qabu wanti naan Jawaar gaafachuu barbaadu. Qabsoon Oromoodhaa amma Oromoon quba walitti qabuu fi eenyu miidhee hanga walii wallaallu takkatti gahutti jirra. Osoo gaafa ibiddi Wallaggatti qabate san callisuu baannee manatti ibiddi kun nutti hin seenu. Ammallee gaafa dhiyootan akkasitti Salaalee fi naannoo Gindabarat kanatti uummata akkasitti mana wajjin horii wajjin guban kana caal jechuu kana achumaan nu dhoqqeffataniiti. Oromoo tuffatanii duraan dursanii gartee kopheedhaan nurra ejjatuun kun gaafa isin hidhamtanii fi gaafa du'aa caalurraa jalqabanii tuqanii Oromoo laalanii. Akkam hoo godhamee Oromoon bakka dur gaafa qabsoo wayyaanee irratti akkasitti ibiddi belbelesan tokkummaadhaan mataa walitti qabannee akkasitti deemuu dandeenya. Waan kanarratti akkamitti marii jabaa tokko uumtanii hoggaratan qabsoo Oromoodhaa ka afaan faajjee
gandaa fi balbalatti nu harka facaasaa jiran kana akkamitti mataa walitti nu deebiftanii ogaatan tokkomsinee waliin akka haaratti balaa fi aggaammi nurratti xiyyeeffate kan ofirraa deebisuu dandeenya kan jiru si gaafachuu barbaada galatoon. Galatooma ulfaadhaa yoomi walumarratti isin haa deebisu yoomi atillee gaafii qabdu gaafadhu akka manni mana diktaataraa hin taaneef immootu carraa sagantaan kennallee gara goolabbiitti achi dhiyaataa jira. Abbaan qeerrolee amma mataan arriidha kan dadhabanii haajichi akka sagantaan manni kunillee mana dimokiraatawaa ta'uuf shamarran 2-3 tokko warri gaafii qabdan naga ammaa dhiira qofa carraa argatee ijoolleen shamarranillee yoo jala kana jiraata warri gaafii qabdan akka carraan isinii kennuu hin danda'ama. Yoomi dubbadhu carraan keetti gaafii qabdu walumarratti deebitee gawe. Galatoomi Dr. Galatooma hundi keessanuu jawweetilee galatoome. I think gaafii kiyya tokko kan gaafachuu barbaade obboleessi koo Karrayyuun kaasee jira kaasuuf yaalee jira. Maaliidha akkuma amma obboleessi kaasaa ture gaafa wallagga akkasitti gubattu waraana of keessa seensisanii of keessaa baasuu diddaadhaa fi gochi kun irra raawwatama ka jedhu hundi tokkoon kenna qubatti qabaa turre madaan sun kaatee Booranaaf Gujii keessa seentee Shawaa guutuu keessa seentee Har'a Arsii keessa jirti. So waluma jalaa nyaachaa deemaa jirti. Amma Jawaar duratti kaasuu namoonni kaasaa turanii Arsii keessatti qofa jechuun hin qabaatamu ka jedhu. Maaliif jechuu barbaade wanni kun extremely jala butamee bakka har'a maaliif wanni Arsii sun kaati Arsiitu uummanni 20 ol bakka takkatti quba'ee akka ilmoo sareetitti badhetti rakkachaa jiru kana hundeedhaan waan kana seriously irratti qabsaamee godhamee bu'uura isaa yoon tolchin haala kamiin argitee wanni kun ittuma deemaan deemu. Lammaffaa akkuma amma ka'aa ture qabsoo kana biyya keessaa biyya alaatiin madaan kun uummata hunda galee waliin ga'ee jira. Bifa kamiin qabsoo kana deebi'ee ifamee uummanni kun fundamentaalii jijjiirama hundee yakki biyya san keessa raawwataa jiru kan abbaa dhabe kan dhuunfaan ajjeefamu kan julmaan ajjeefamu abbaa argachaa hin jiru. Yakka kana eenyutu raawwachee argamachaa hin jiru. Haala kamiin qabsoon kun itti deebi'eetiin bifa tokkummaatiin geggeeffamuu danda'a. Lammaffaa biyyi keenya akka biyyaatittis akka sabaatittis carraa 2018 arganne san argachuu ni dandeenya. Yoo arganne humni hidhate kun baay'achee jira biyya san keessatti. Is there any way to manage humna hidhate kana gaafas manage gochuu dandeenya ka jedhu kabiraa walumaa galatti wal madeessee jira. Uummanni keenya qeeqeetti wal madeessee jira. Yooma humna kanayyuu argannee to'annee carrama irra aanuu suniyyuu ka dhuftu ta'e uummanni kun madaa kana keessa bifa argitee gara garaatiin qeedhaan wal madeessee jira. Waan kana haala kamiin Oromuma jidduttuu wanni kun waan siiresii haasamee solve ta'amuu qabu. Carraa kana hoo uummataaf carraa kanaan fayyadamtee maal dhaamuu dandeessa? Maal wanni uummanni gochuu qabu jechuu barbaadeetti galatooma. Galatooma ulfaadhaa daawwattoonni keenya as jirtan hundumti keessanuu mana Jawaar fooloo goraanii akkuma 800 kaatanii gara miliyoonatti ol dhiibaa abbaa Oromoo hundaatti Jawaar akkuma isinuu beektanii ulfaadhaa Jawaar gara gaafiilee gaafatamteetti deemte bareeda. Gaafiin abbootii gadaatii fi manguddoota isaanillee garaatti hin jabaatina. Rakkoon hunda ol geesse beek. Tokko tokkoon haasa'uu dandeenya. Tokko tanarra hammaatti jee manguddoon biyya abbootiin gadaa sheekonni qeessonni kuni tanarra hammaatti jee ibidda kana akka nammaanne xiqqoon qaqqabu jira. Tokko immoo waan nyaatu afaan kaayanii afaan cuqqaalanii jira. Blackmail ka godhan jira. Tokko maal godhan beektaa fakkeenyaaf qeessotaaf sheekota warra abbootii gadaa kanaas har'atti arganii namni keenya miilumaan deema makiinaan qabu. Abbaa gadaa sheeka paastar akkamitti miila duwwaa deemtan mee hoon kottaa makiinaa kana seenaa hoo makiinaa kana oofaa jedhanii torban lama dhufanii makiinaa sun isaan lakkin deebifnu hunoo abalu dachaasa baankii tolchi jedhaniin mannillee wajjin dhufuu qaba mana seene makiinaan manni dhufee mire. Abagaan manguddichi makiinaa sonnis godhate jiruunis wayyooyite gabbeetti irra rogoo boo nama keenya miidhinaa gaafanni jee
sheekha baadiyyaa dabartee bara eegan kafalin jedhaniin maal hin qabu jaarsi nagatuutti hin jiru barre dallaalli immoo dhufa barre mootummaa tuttuquu santoonnidha yoo mootummaa itti dhiiftee qofaarsitan kana jira jechuudha walii beekuun gaarii warra calisan uumaa miti manguddoos ta'e sheekas ta'e paastar ta'e warra calisan uumaa misan ammatti irra laallu yoo dubbatan gaarii dubbatu baanee uumaa miti hagati bahee garuu osoo ilmoon namaa ibiddaan gubataa jirtu uummanni kumaatamaan buqqaa jiru shooferri karaa irratti akka re'eetti fuudhamu jiru. Salaam alaikum, salaam alaikum. Sirna faarsuu. Salaam alaikum. Sirna faarsuu waan Oisha qabu. waan apa barama kunu darare. Oisha qabu. Wallahi cidhaanuma waa gaafachaa jira. Cidhaan bu'aan qabanii shamarraniif carraa kennaa ga'isin shamarran mirga eega. Maali asli Jenne. shamarran ladies first jan aboo dhalaa yaaboo mana dhugaasina. Oisha adeemis. Ayyee. Gaafi bareedduu kaaftee dubbii sheekota haaraan ta'iniifis inni la sheeka. Hundaafuu amma duraasa kan jeetti abbootii keenya amantiidha. Ni kabajna ni jaalanna. They are our moral lights. Warri karaa rabbii irra karaa rabbii jechuun maal jechuu beektu? Karaa irraa kan beekutti akka namoota akka hedduu waan amantii kan karaaniititti karaa rabbii dhugaa dubbachuu dhugaa uummataa dubbachuu miskiinaaf nahuu araara uummataatii fi namoota dhuunfaa kadhachuuf walitti araarsuudha. Gaafa kanarraa maqanii nama waliin naquu eegalan. Gaafa miskiina rakkatutti kofluu fi zaalima faarsuu eegalan. Gaafas waliin buuna. San waliin dhiifnu jechuudha. Maaliif namni isheen akkas godhe sheekaa miti paastaraas miti sun maafiyaa ta'ee jira. Bare afaaniin natti ulfaata malee bara paastarootaaf sheekotaaf qeessotaaf beekaa bara maafiyaa keessa kaniin arge. Dalagaan isaanii maali? Maafiyaan nama huuti. Sheetichi takka paastarichi takka abbaa gadaa jee maratee dallaala ta'a jidduu. Warquu bubbaan fa'aa bara abbaa gadaati adaabaatti ajjabaa gootar jedhe. Sheeka gurguddaa haaji abaluu fa'aa jedhamuu fi paastar abaluu jedhamuu bara waan akkanaa keessa jira. Dhuunfaan itti himna keessa yaasuu jira tokko tokkoon jechuudha. Nuu qabsaa hin jennuun nuti. Gara keenya goraa hin jennuun nuti. Gara uummataa dhugaarra goraa. Garuu immoo hattuuf saamtuu maafiyaa nama jeeftu wajjiin biyyaaf uummata cirachuu maafiyaadhaan adda baafnee ilaallu sun kun ifa ta'uu danda'u qaba. Karaa maqii jettus kanuma. Kaameraadhaan ilaalan nama karaa maqii sun faana haaywee guddaadha. Karaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 150 jiru hunda diroonii fi kaameraan ilaalu jiran. Osoo laalan godhu jiran. Dhibbatti isinitti konvinsi ta'eetiin jira. Karaan gurguddaan kun beekamtii mootummaatiin beekamtii mootummaa federaalaa fi naannootiin saamama. Waraanni san barbaachisu diroonii sarviilaansi diroonii qofaadhaan to'achuu danda'a karaa hanga Bordoddeetti jiru asiin hanga Mooyyaaleetti jiru asiin hanga Baardaaritti jiru dhorkuu danda'a irraa. Diroon sa'aa fi manguddoo ittiin ajjeesu kanaan dhorkuu danda'a. It's very easy to do it. Surveillance sa'aatii tamee furlaaluu diroonii hedduu ammayyaa qaban amma. Kana beekaa tiriisan maaliif tiriisan tokko warra saamu sanuutti qaama mootummaati. Sirbiin gadhiisan amma viidiyoo tokko ni haasa'anii. Abaluu warra bakka sanirra mannee turre maali ni dee'oo wajjii nyaata kanaaf diidefaa jiran. Ni beekan ta'in waa everything jechuudha. Kan maqiitis akkasuma. Nagaa siin jedhan immoo bara karaan maqii karaan gurguddaan kun karaan lamaan kun keessattuu sanitti immoo karaan gara Oromiyaa bahaa deemuu fi gara Oromiyaa kibbaa deemu kun gara kibbaa kanaan maal bunni hundi gara kibbaa kanaan dhufa. Midhaan baala irraa kaasee hamma Booranatti kun immoo kaba'u hundi asiin baha. Kan dhufu asiin dhufa. Karaa gurguddaa kana nagaa dhabee jechuun mootummaan hin jiru. Mootummaan garuu rakkoon bilisignaa dasee tokkan jechuun tapha seetan san qofarraa ajaa qaban. Kanaaf dhiisanii kana expose godhaa deemna ni dirqisiifna akka isaan tarkaanfii fudhan ni dirqisiifna. Because we will prove to our people shiftaa miti karaa san saamu jiru. Shiftaa hayyama laayisensii mootummaadha qabdu godhu jira jechuudha. Dhorkuu danda'a. Mootummaa bobbaaseellee yoo jechuu baanne akka mootummaan waan kana osoo arguu itti dhiise ragaadha qabna jechuudha.
ka waa'ee tokkummaa irratti jettan waan dura goone teknooloojiidhaan improve goona. Amma dura maal goone beektanii gaafa Oromoon tun qoqqoodamtee jijjiirama shanee maal kafaa'oo kawaa'oo maal jedhanii nu qoodanii namni ni jedhe. Maal isin jedhe gaafas gabayaa jumlaadhaa ni oomishna gabayaa chirichaaroo ni qabbaneessina. Tokkummaan Oromoof tokkummaan biyya akka urgaa'u goona gandummaa fi qoqqoodamni akka ajaa'u goona. Warri tokkummaa Oromootiif tokkummaa uummata keenyaatiif qabsaa'u dhugaa dubbatu promoot goona. Naggaadee guddaa xiqqaa ganda keessa deemee maallaqa hiruudhaan yookiin immoo hamii fi husuusii ganda keessa oofuudhaan uummata keenya adda qoodu. Bar dur nuti Wallagga Arsiif Shawaadha walitti deebisuudhaaf qabaa turre. Arra bar Harargee gosa gosa midhaanii asii Anniyya, asiin Itu, asiin Afran Qallu deemanii Afran Qallu matana, asiin Noole, asiin Oborra. What is this? Uummata waan nyaatu dhabe. Asiin shiftaan kararratti jimaa ooftaaf jeessa malee gosateen beeku. Abbaan raalaatiin beeku. Jarana gosa laalee ajjeesu jira shiftaan. Wanni isaan godhu jiran waan Somaalee balleessee jechuudha. Achi qofaa bara. Amma dur Boorana Gujii waliin buusan turan. Booraan tan amma inumaa gosaan dura bara qeerroo sanii naannoon biyyaan baradhe qabsoon biyya kanatti irra hiriira bahe asii hiriira bahe amma gosaan barachuu jira. Maafiyaa Shaashamanneedha. Maal isa gosa takka jala makatti amma gosa sanis baradhe. Maafiyaan Booranaatis gosa tokko jala seenti. Ambootis gosa jala seenti. Gosaa fi nama kana hanga qabaleetti qoqqoodaniiti. Ittiin deeman kana maal goona? Dawaan isii gandummaa fi qoqqoodamaan warra deemuun baatirii itti ibsuudha. Saaxiluudha. Saaxilaa waggaa deemne laata. Abbaa fedhe haa ta'u, sheekaa haa ta'u, qeesii haa ta'u, paasteraa haa ta'u, nama siyaasaa haa ta'u, nama abbaa qabeenyaa haa ta'u. Ka waan kanaan deemu saaxilleeti uummata jidduutti qullaa sadaabnee uummata keessaa baafnaa jechuudha. Already tanaffastee jirti bara. Maafiyaan amboo amma bari isin amma bakka biraatti maal isin hin jaan? Warra shawaatti isin saamuu jira isin jaan. Hoggaa shawaatti ol dhuftan salaalee fi shawaa lixaatti adda qoodan. Shawaa lixaa hoggaa dheeyte waddeessaa fi maal jansa waddeessaa fi maalii ta'e achuu warra lagumaatu adda jira. No kan nuti ijoolleen qabsaa'onni keenya waggaa 50 dura haa eegalanii gamaa gamana osoo hangammaaf hin beekin dhiiga isaaniitiin tokkummaa isaan ijaaran tana duriyyeef hattuun akka itti milkooytuun goonu. And we know by the way akkaataa gabayaa jumlaa gabayaa tokkummaa itti oomifnuu fi xirooftuu ganda keessaa gabayaa keessaa itti baafnu ni beekna. San immoo itti deemnaan jechuudha. Galatoomee ulfaadhu jawwee kiyya baay'ee si ta'aabsine sa'aatirraa fudhanne amma carraan shamarraniif eegayame Zeddi gaafii qabdaa? Carraa shamarranii kana wal jalaa gabbuunee warri yaada fudhate gabbuufnee shamarran kan akka gaariitti akka yaadarraa fudhatanaa goonu. Akkasitti mufanne gaa shamarran kee kun shamarran waggaa 27 si karaasise kun akkasitti mufanne. Zeddiini dubbachuu sodaate na fakkaata. Shamarran yeroo baay'ee mooraalii fi malee gaafii miidiyaa irratti hedduu sodaatanii hin agarre warra gaafii akkasii gaafii. Shamarran keessa nadiisaa shamarran mirgan diibin asli. Shamarran gaafii haa gaafattu. Namni akka shamarranii biyya ijaaru hin jiru. Qabsoon shamarran keessa hin jirre soogidda bishaan keessa hin jirre. Cidhaan qofaa asirra waliin nu qabdee asii baazar nu godhu jirta. Taragaagaa sheekaaf taragaagaa. Hanga shamarranii dabalamtuu gaafiiwwan alarraana ergataa gaafii lamaa wayii adeessu. Ayyee Jawaariif gaafiin dhiyaate tokko biyyarraayi tokko gara Saudi Arabiyaarraayi kan erganii gaafiin Itoophiyaarraa dhufe maal jedhaa furmaanni rakkoo Itoophiyaa daandii warraaqsaatiin immoo daandii haaromsaatiin argama. Biyyi kun rakkoo irratti ijaaramti diiganii haarawa ijaaruu wayya jettamoo kanuma haaromsuu wayya yaada jedhudha kan inni kaa'e Itoophiyaarraa. Gaafiin Suudirraa argamee dhiyeenya kana waan hin taanes daangaa Saudiif Yamanii irratti argaarra. Ijoolleen keenya gandaan wal qoodanii wal dha'uu jiru. Dhaamsi ati kanarratti qabdu maali yaada jedhu kaa'e galatu.